Bakka naa if naa kanitu malee jee takkaa dhalaan si qabdee. Tar lama. Tar lama. Hangii na qaban. Gaafaan an biyya kanatti haarawaa wallaa ibsa. Halkan irraa sa'aa 3. Gudeena. Wallaa hangii na qaban. Akkam godhanii? Hangii na qaban. Lilmee na diran. San booda yoo. Ganamumaan keew dhalaa jaha ququllaa anis qullaa rabbii kanaan dhaabbadha akka rabbi itti na uume. Wallahi. Wallahi wallahi gaafa san haraa. Amata nin beeka amata 21 dura. Haya. Wallahi si jaa biyya Denmark kana keessatti. Wayaa shee. Laakiin maallaqa naa kannan. Si qabanii moosi? Ol ka'ee deemuu hin danda'u. Guyya lamaan mana hakimaa ciise jilbina keessa dhume waan san na godhanii waan kana hin oolan. Wallahi ni yaadadha. Ammallee akka taarikhatti hin qabadhee jiraan. Waan kana mara nan dhageessi duuba ibal. La dur nama gurraacha kana fedhan. Yaa akkatti hedduu fedhan jenna nama gurraacha kana faranjii. Anis gaa gaafa san hin beekuumi sanuu halkan irraa sa'aa sadiin deemu jira biyya sanii faaraa biyya Deenmaark kana keessa haaraya. Haya. Wallahi diphumaan dhage ati wauma ah je'ee makiina ajaa'ibaa takka keessa na darbu fi kana kana niin arka fi bishaan hin beeku kooddaa xiqqoo takka afaaniin na qaban guruj guruj godhe ganamumaan kee ammaas xaasaan kiyya akkanuma dhaabbateetumaan kee waan san diranii waan kana diranii allahu ya'ala. Wallahi wallahi mashaqqaa biyya kanaa moo alla ummatu. Wallahi shuu qallaan na jeewu darraa dara wallahi lazim. Haya sa. Dhugumaan sitti himaan. Yaa. Nothing. Kijiba inuma hin beekan. Si dhukkeessan. Maal na dhukkeessan guyyaa lama ol kee deemuu hin danda'u akka ijoolleettiin akkana harkifadhaan sin jaa lafarra akka qocatti. Wayi. Rahaa gootee ni beektaa reete san keessatti amma fakkeenyaaf faaxee jaa jetta faranjii jaa guutuu laa ilaaha illa. Laakiin isaanis gaanaan kisaarsine maallaqa naa kannan maallaqa baatii 2 naa gahu. Mee wallaahi jee. Wallaahi la'adiim maallaqa sanaan ifuma kiishattiin harkeewu. Jara san beektaa? Akkana gizee laalee baasu maallaqa wayyaadha. Akkasumatti hin dhiifadhe. Inuma maallaqa saniin kiraatti kireeffadhee mana maal jee baqatummaatti gaafadhe san booda Deenmaark keessa ama 3 jiraadhe illaa Hoolaandiin deeme ammas. Hoolaand irraa Jarman, Jarman irraa odumaan jiru bulee bulee Switzerland odumaan achi jiru Sweden odumaan akkas jiru no. Ammaan tana zeeginnatii rabbi naa kenne alhamdulillah Allahumma lakal hamd. Yaa wallaahi. Addunyaa kanarra dhiirti waa hedduu argartee dabartee jechuudha kamaashoo. Ani amma halkan ifitti gadi hin ba'u bara biyya faranjii tana. Atinuu faaxee akkas si godhee miti. Biyya faranjii tana mammaduutu akkasitti nama kajeelaa jedhanii. Amma hin jiru, amma hin jiru wanni akkasii imkin takka takka ni jira takka takka yoo ati halkan keessa yoo deemte toora halkan irraa za'aa lamaa kana kana yoo deemte. An amma khalaas an bar jechuun afaan biyyaa afaan meeqaan beekaa maaliin ja'a ilmi namaa nan daffaru dhaan heera biyyaatiin beekaa hoteela bakka meeqaan bunnaa beetii mana cif bakka meeqaan dalagaa. Wallaa ibsaa huccuulee kiyya gabbaasee si garsiisu shirkaan an dalaguuf inuman deebisuuf. Wali qabee miikaa tokko guutuu qushaashaan geessaan kophee isaaniitii fi jinnii isaanii. Hin deebisu an. Ibsaa Inni waan bilaashi moo akkam? Ibsaa Qiyaasa keetiin. Biyya faranjiiti jira Haashim ifumaa fayyameef malee ogguma sanuu Haashim yoo waa jajjeen bare ofirraa dhorkuu danda'a. Ijoolleen itti babbareenanuma hayyame malee Haashim. Jarri itti babbareennan. Akkamiin beekta akkaan hayyameef. Hayi annan beekareen hayi faranjiin tun akkatu gowwa seetani faranjii. Dhugaa Haashim bakka itti bakka das makiinas laaletuma jaras lallaalee beeyte faranjiin oguu waa barbaadde handhuura tanas banaa deemtii mutaantaa qalloo tana kaattii Haashim kana laaletuma gaggaba Sila wa ibsa silaa zaahira ta'ee bar rakkina hin qabu bar. akkamme. Wallahi silaa zaahira ta'ee moo. Anu dhukkaayetiin deemu jiraa mijihaa miti 12 wajjin irra fa za'a san na tuqanii waan saniin na tuqanii hin beeku. Ammas hoddaa bishaan xiqqoo isaan naa kannan saniin wallaaleewu. Hoddaa akkam? Hoddaa bishaan xiqqoo takka bishaan haayilaandii xiqqashaa tokko. Bakka waan san oloo kaasana fakkaate. Hin beene ganamas gizeen ka'u qaama kiyyarra isumaa diriiree dhaabbataa qaamaan deemuu hin danda'an waan sanii waan kanaa. Power ajaa'ibaa qabdi jechuu bar jarri. Waan namatti tolu. Ay teknooloojiidhaa mi'a uummanni kun waa meeqa uuma. Ay. Hai. Waan ajaa'ibaati wallaahi Hashim akkam uu. Waa maraafuu baga rabbi si baase. Duba akka biraa maalitti tirtare Hashimoo? Wallahi alhamdulillah ibsa. Galata rabbiiti. Gaaffii deebii teenya Allah wa nashkur. fixanne moo waan na gaafatu ni qabda? Laa dhiisi ibsa siin gaafadhu. Waan feetan gaafadhu Hashim. Wallaahi waan feetan gaafadhu. An siif ajajamaadha yoomillee. Maya narraa dhiisi. Waan feetan gaafadhu. Ibsa ana akka ati natti hammaatu hin fedhu. No. Rakkoo takka hin qabu wallaahi waan feetan gaafadhu. Bilbila dalagaa keessan sala amma zaa tana dalagaa maal na bilbilu. Hashim maal daleeydaa? Dalagaan tee. Kun basaasaa akkana jee nama gaafata. Ati basaasa hiika akkanatti nama gaafatu. Hin deebisin baga hin deebisin. Okay amma jaartii ni qabda jaartii wajji jirtaa gaafii keessan natti dhufte. Jaartii amma takkaan qaba haaraya. Wajji jirtaa gaafii keessan natti dhuftan si dubbisaa jira. Ee wajjiin hin jira. Isiin tun jaarsa feeti silaa. Dhiira namni kun dhiira na fakkaata jira. Maal Dhiira jaartii fedha inni. Maal hin beekaaf. Okay Hashim ammas gaafii itti aantu keessan natti dhufe. Guyyatti tara meeqa fincoottaa? Aboo rabbi dhukkuba sukkaraa sitti haa fidu jiin kana haasida kana. Aboo sa Oromoo haasoo biraan qaban guyya tarbee fincaan ta'uu aboo ummata kana ummata rabbi haaliqa sodaanne ni ilaala. Lakki ibsa atuu maraataadha waan akkanaan na gaafattaan please. Gaafii keessan natti argaa bara Oromoon tun Hashim dhaggeeffadhu ani. Ambar qalbii. Laala siin amana ibsa nan garsiisi. Laa Hashim. Nan garsiisi. Laa keessan natti arganii waan namni keessan na gaafate waan si gaafadha. Ajaa'iba natti taate Oromoon tun gaafni isaan nama gaafattu. Shiishe. Meelaa rabbi kee sodaadhu. Maal jennaan tana maaf deebifnaaf? Kana rabbi dhukkuba sukkaraa sitti haa fidu jiin. Rabbi dhukkuba sukkaraa sitti haa fidu. Okay gaafin itti aantu. Takkaa jaarti wajji yeroo bultu dhadhabdee beeytaa yookaan mo'amtee beeytaa? Wallaahi ibsaa waan takkaan sitti hima. Namni akkanaa kuni ifii jaartii hin qabu training sex afaanirra nu fudhachuu fedha. Baalageedha namni akkanaa. Wallaahi sin jaa. Oromoo mana kana gubbaa shamarran hedduu jira. Ilma dhiiraa hedduu jira. Waan akkanaa isin beekadha. Amma ibsaan taphatee kofla. Laal ibsaan ni kofla. Freedom ni kofla. Laakiin waa'ee akkanaa kana dhiisaa gaarii miti. Okay. Hin deebiftu? Hin deebiftu? Maal jeetiin dee amma kana mee sexiin haasawaa fi akka inni gaarii eegaa Dadhabdee beektaa hin beeku. Dadhabee hin beeku takkaa dadhabee hin beeku nan dadhabsiisa nan gaggabsa malee gaggabee hin beeku bas akkasumatti bira kunna ati kam goota ogga isaan gaafii kanaa sitti dhiyeessan warroota gaafii. Ibsa gabaabsuu ni hin danda'a bara. Yaa gabaabse gabaabse. gabaabse. Laakiin maali gaa wanni akka? Oromoon akkanuma amala ishii ni beektaa miree Hashim. Miskiin. Yaa gaafii itti aantutti dabarra kanas bira kutne. Gaafin itti aantu halkanitti tara meeqa deemta? Akkam jechuun tara meeqa deemta? Eessa fa'aa deema? Jarman fa'aa? Niizerlaandi fa'aa? Mee gaafii tana irra deebiti barreessi biroo kiyya. Halkanitti taraa meeqa deemta? Wallaahi naaf hin galle. Anuu naaf hin galle. Taraa meeqa deemta? Eessa deemta? Okay, Na'iimaa Abdurrahmaan. Ati Musliimaayi? Alhamdulillah. Rabbi itti na uume na'am muslima. Okay. Ani muslimaa miti ammas islaama. Yaa Rabbii kiyya Haashim maal jechuu? The same Islam anis muslima yaani tokkuma. Okay, yeah. Haashimoo dhuufuu dhuuftee beeytaay maal gaafin akkana muclaa qaali kiskisaami bayi kana blockiin godhaa itti qaala ateetti miti. Laalme. Mee ani malaayikaa odoon hin dhufne duniyaa tanarra nin jiraadha. Mee ummata kana laali mee rabbii kee sodaadhu. Laala block hin godhin ibsa. Kun joking block hin godhin. Okay dha kun block hin godhin. Laa wallahi block hin godhin ibsa. Akkam gaafuma mee gaafuma gaafatanii mee gaafuma gaafata dhabame mee rabbii sodaadhu. Kana mee maal jettaan? Haashim dhufuu ni dhufte. Kiyyaa malaayika am hudduun noyiin hodhaadha. Akka keetittiin uraa qaba sagaraan baha. Haraam aleek. Astaghfirullah al-azim. Ay ay ay. Nasraan Gursum siif maali? Eeban. Narsaa eenyu maqaan isii? Nasraan Gursum siif maali? Maaliif Nasraa maqaa nutti barreessitan ammaan tana? Laa Nasraan Gursum waan afukaadoo nyaattuuf afukaadoon qunceen isaa gurraacha xiqqasho obboleeyyummaa rabbii kan oli qabna. Ifi timaantima heddummeessiti. Okay. Avokaadoo timaantima heddummeessiti. Siif maali? Maal? Obbolummaa rabbiiti. Intala Oromooti. Anis Oromoo obboleeyyan rabbiiti. Obboleeyyan Rabbiiti. Sii deebite jeetii yaada. Gaafin itti aantu salaata salaattaayi. Insha Allah. Salaattaayi. Eeniin salaata. Guyyuun salaatu jimmata bichaan salaata. Jimmata Wallahi jimmata bichaan salaata. Jimmata bichaan salaataa. Ee wallahi. Laa ilaaha illallah. Ibsaa laa ilaaha illallah hin jiin. Jimmata bichaa anniinsa amma dhugaa rabbii insha Allah nin beeka rabbiin akka guyyuu jiru nin beeka akka shanan salaataa jirus nin beeka laakiin jimmata kana waanin salaatuuf hin qaba. Sii gale nin salaata ani ilma islaamaati. Alhamdulillah. Mee suutuma suutu laa ni beektaami? Yaa tana sirraan dhiisa bakka gaafii warra amantii gaaf tokko sirraan dhiisa. Arkaan islaamaa meeqa arkaan imaanaa meeqa fa'aa gaafadhu naan jedhanii kan amma ati hin beektu nurraa dhiise. Akkanatti bira kunna rabshaan tole. Arkaan islaamaa meeqa amma Haashim kana guyyattuu wanni jaa kana gaafii warra na gaafattan. Gaafii itti aantu jara kana lameen keessaa tokko ajjeesii. Ajjeesii. Ee ajjeesii. Qeensa namaatu muree hin beeku wa'uudu billahi Bar namni tokko du'uu qabaa bakka takka ammoo murtii waan ajabati kana filannoo dirqama ta'a waan ta'eef Haashim. Akkam du'uu qaba ilma namaa ajjeesuu moo lubbuu tana keessaa baasuu moo? Yaa jechi kiyya ajjeesuu bara jookii malee yoo fakkeenyaaf amma duuti dhufteeti dirqama duuti tokko sitti dhufte. Okay, eenyu fi eenyu? Waardaa fi Nasraa Gursum keessaa jara kana keessaa tokko ajjeesii. Wallahi isaan lamaanuu rabbi umrii haa dheeressu. Ee umrii haa dheeressu wallahi alhamdulillah rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Eenyu ajjeese? Feenu. Laal huwa Allah yahyi wa huwa Allahu yumiit. Isuma ajjeesaa isuma jireessa. Isuma ajjeesaa isuma jiraachisa garuu jara kana lameen keessaa tokko jiraachuu hin qaban jettee murtaa takka ammoo ofii jiraachuu hin qabdu taati dubbiin yoo isaan lameen tumuruu baatte. Wallaahi an murtiin kiyya rabbi isaan lamaaniif rabbi umrii dheertuu haa kennuuf. Ammaaniif an lubbuu tiyyaa haa baasu. Siif du'aa jechuu bakka. Ha? Siif du'aa jechuu. Hay ati isaan lamaan keessaa ajjeesuu feeta eenyu feeta atummaan kun eenyu feeta amma ibsaa. An gaafii uummanni si gaafatee bar Haashim anaa miti. Dee shamarran akkam jeetin an abaluu aduu inkwaan shamarran dhiise an bineensa sa ibsaati ni beetaami an dhiigaa waan akkana qalamu arkee hin beeku. Alright. Si qayyara jara keenya dhiifama naa godha gaafii kana nan qayyara. Isaan lameen keessaa Dhiigaa arkee hin beeku. an. Isaan lameen keessaa tokko fuudhii. Haadha Faaxeetii fi Nasraa. A'uudhu billah. Amma qiyaaman na reexan gaafa. Maal a'uudhu billaa jaa. Maal a'uudhu billaa. Hin taane dubbii kuusaa hin taane hin taane hin taane hin taane. Wallaahi dubbii tana namni koomentiin katabne ibsa. Wallaahi jecha kana atiije atiije No, ani. Haashim anan jenna. Haashim follow godhaa jara keenya. Namni 500n kun Haashim follow gootanii meeqa naquu qabdan? 10,000 naquu qabdan. Oh, 10,000 seenee jira. 10,500 naquu qabdan. Deema Haashim. Haadha Faaxee fi Nasraa keessaa tokko fuudhuu qabda. Aboo jara akkam nuuf fidde laakiin. Ibsaa baraan xiqqaadhullee shabaabaa bar guddadhullee maal taate? Nan beeka akka shabaabaa taate. Diibaqqaa gaa amma tannee mee maaliin godhamee akkaati akka yaada keetii? Tokko nan fuudhaa tagaa baqa dirqama kuni. Wayi. An fuudha dura bar sarraatanyaas niin fedha an beektu ati. Sarratanyaa minaaminee tiris jara kana lameen keessaa filannoon jirtu fuudhuudha. Dafi. Wallaahi lamaanuun fuudhu. Yoo Wallaahi Haashim filannoo tana ni filattaa ni filatta wal lollassan achitti maal lamaanuu fuudhu wayi maqaa fuutaa wayi dhugaan fuutaa intee xiqqashoo wayi yaadattee kan irra wayyaa fuuta malee. Wayi. Meen sadaffaa nam tokko bira naa kaa'ame isa sanitti sammuu garagalchaa. Hin taane gaaboo kunaa. Sadaffaa. Muniiraa. Muniiraa. Muniiraan tun tamee hoo? Ati nama raachuu jirtu wal qasam billaahi alazim. Nama raachuu Haadha jirtu. Faaxee. Nasraa. Muniiraa isaan sadeen keessaa tokko fuudhi. Sa ibsaatiin kun an qoy an si bira fokkotaadha. Maaliif fokkotaadha Haashim bareedaa qacalee biyya Faranjii wajjin jiru har jiruun isaa mandariina fakkaatu kan jiruun isaa inaba diimaa fi gurraacha hedduu bica fi adii hedduu nyaataa guddate. Hai. Hawwi immoo Nyaatuma ati nyaattu keessaa sanon einabaa fi mandariinaa fi burtukaanaatiin jaalataa beektaa ibsaa. Yaa waan kana hedduu jaalladha. Okay, pirootiina kee keessaa natti himtee rakkina hin qabu kun Amma viitaaminii. pirootinaa achi hin kutin uummata sadeen. Mandariinaa fi burtukaanaa fi siigalee timiraa kana keessaa filadhu. Nasraa Gursum, Muniiraa, haadha Faaxee keessaa tokko fuudhii. Bas dafii filadhu. Niyoo bakka tana haati Faaxeetis mallaa kana guddatti hin fedhu. Okay, haati Faaxee mallaa guddatti rakkoodha kun, haayyee itti aanu. Nasraan Gursumis xaaraa kana geessi nama hiraara haasa'u. Hiraaraasutti. Nasiiraan tunis afaan uchuma kana achi dheeratti. An bara wanni isaanii kanaa ta'u yaadutti jira. Tokko naaf itti ibsaa wallaahi. Waan naa ta'a naas fidi yaa akhi. Akka jiban beeku yaa akhi. Ah, no, wallahi abadan. Dafi. Dafi, dafi, dafi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, kan inni filatu gaa, warri inni filate milkoottan, warri inni filate milkoottan. Takka ta macarrashaa maqaan isii eenyu? Muniiraa. Tasuudiin hin beektu Muniiraa. Furdoosan. Aa ibsa. Wallahi yaa akhi amma laal buf guutameetiin jira wallahi. Okay, hawaasitti himu. Ayyee. Kalaas Muniiruman na dhiisiyu. Muniiraa! Muniiraa wandaatam! Muniiraa baga gammaddee, wallahi Muniiraa sii gammadeetu jira. Muniiraa teenya qashtii, wallahi akkani si ja'u nan beeka. Wallahi Muniiraa hedduun sii gammadee. Thank you very much. Sii galee Muniiraa abbaa feete akka caaltu beeki. Gartee akkuma furdoomina keessaniin namni jara kana lameen irra mucaa shabaaba qacallee ilmoo dammaa fi aannan hin guddatte tun si filatee jechuudha. Ha! Who minus who? Eenyu gartee? Moo ashuma harka siidhaa gisa harka harka. Okay. Amma immoo kara shamarran waxaatitti deebina. Waxaatii sadin sii fida. San keessaa filatta. Garuu maal Nasraa maan filatin na aarsite, garuu Nasraa filattee na aarsite. La Nasraa ati laal, namni Nasraa fuudhee isii wajji booksii ol tumuu qaba. Wallahi si jaa maraataadhaati. Okay. Amma jara sadeen tokko sii fida. Ol nu baasi. Akkuma ammaa kana keessaa filatta. Yaa salaam. Kun jarri buskuta buskutaa beekadhu. Isaan sadeenuu. Maasha Allah. Okay. Qabxii kirkiriin hin jirtu. Hin jiru, hin jiru. Maakii Ooroo, intala baadiyyaa, Waardaa Noolee, isaan sadeen keessaa takka fuudhii siin jedha. Edanu sa edanu waa'ee fuudhaati halkan salaasaati. Ol baasi mee wayi fuunaawu. Way fuunaa itti dhiisi, amma jara kana sadeen keessaa dafi. Meegaa wanni ol baafte manaa Wanni ol mannaa baaftee miti, jara sadeen maqaa siidhee kana keessaa filadhu. Maakii Ooroo, intala baadiyyaa, Waardaa Noolee. An bar reefu azaaba si naqe, amma uummata jannatatti si fidee baran. Hin beektu amala kiyya. Reefu bar azaaba keessaa bar Muniiraa irra wayyattee azaaba san keessaa asoo dhuftee bar. Amma immoo uummata jannata jedhamu keessan si buusee bar. Hai. Jannata addunyaati isaan. Ee, jannata addunyaati. Haquma laali gaate. Karee uummata reefu saniif amma golaalte, amma qalbiin teetu ibsaan kun akkamitti yaadee akkatti uummata gurguddaa kanatti fidee akka itti nan koman. Awwaanis si jaaladhuufi. Amma uummata azaabaa keessaa si baasee uummata jannata keessaa filadhu siin jee. Dafi. Tokkuma isaan walitti tokko rakkina hin qabu. Hayyee, tokko haa. Jannata bilaas gizee walitti dhoytee jannateen ta'a jechuudha. Jannateen ta'a, hayyee. Isaa wali jannateen rakkina hin qabu, wali jannata jechuudha. Amma nama sadii fiddeemi. Namni sadeen san qaamaa qalbiin as gubbaa isaan kan arguun hin danda'a. Takka qalloodhaniin beeka. Taanis xiqqashoo hirriibaan qaama kana furdifattee jirti. Taanis furdoodha. Sadeen sila as nu baaftee bareedaadha ibsa. Keessaa takka filadhu, amma intarbii teenya irraa goolabna. Dafi. Abbaa feetan asii baasa san boodan. An dhalaan an tumus hedduun fedhaa beektaa. Okay, jara kana sadeen keessaa eenyu filatta? Haashim maa kirkiri? Haashim akka warra biyya faranjii sanitti xaabiyaa wuu hin godhin gaa, faranjiin tun beeytee imtihaana ishii amma. Lakkii nuti an bar yaa'iin danda'u yaa'ii balaa jinni jaankaa. Wallaahi Haashim, jara kana yoo didde immoo dirqama risqoon sitti fidammoo. Wallaahi yoo jara kana didde, dafii filadhu. Keessa. Mee maqaa isaaniitti deebisi. Nasraa. Waa. Nasraa bita, qalbiin si jirti qaalicha eenyu Nasraa jee. Eenyu jette ati? Laa ila, qaalichi kun qalbiin isaa jirti kam fayya Muniiraa jee filate malee reefu. Laa walla atiitu jee Nasraa Gursumii fi maarree maarree Nasraa jettee. Maqaan doonne boo Nasroo jee, Nasraa maqaan doonne. An kanin je'ee Maakii Ooroo intala baadiyyaa Wardaan ooletin jee. Wardaan oolee, okay. Maali isaa ati edanoo ati mucaa ati michii na dhoysisuu deemta. Awwa, uummanni michii miti, uummata jaalalaati. Uummanni kun faani wallahi uummata mirxii tasii fide Hashim wallahi. Hai. Kun kana jechuun uummata kana jechuun La, ummata jaalalaati niin beeka. Uummata Niin kana beeka jechuun ummata takka jaalalaati. timira dhaggeeffadhu, takka timira, takka immoo mushabbaka, takka immoo halawaadha uummanni kun. Ta baadiyyaa sana. Intala baadiyyaa? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, wallahi intala baadiyyaa hedduu si gammade, hedduu hedduu takka hedduu. Maaliif atii jibba san atii jibba waan ati jibbituuf. No, intala baadiyyaan jibboon intala baadiyyaa best friend dha. Hai. Wallahi ji. Wallahi wallahi ati jibba jee intala baadiyyaa. Intala baadiyyaa san TikTok isii ilaalee yaani smart. Smart dha intalti baadiyyaa ammas si walirraa ni deemti. Maaliif feetu ol si fuutii feetu ol fuutas wal qixa jirtan na fakkaatti. Yes, wallahi intala baadiyyaa hedduun si gammade ishee. Jara kana lameen boojitee. Fuudheetiin fiigaan akka ashaangulliitti hayi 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 jaasayi. Wallahi si jaa. Ni fiidanii mana keessa. Maal mana keessa maxbaxattu an hafuura irraan baasu ani. Wallahi jedhe. Wallahi sin jaa safaa. Intala baadiyyaa hedduun si gammade wallahi laziim. Maaliif? Intala baadiyyaa nasiiba qabdi, mabruuk jaan mabruuk akka arabni jedhu. Gala intala baadiyyaa saayititti tiyya qaalii hedduu takka wallahi hedduun si gammade akka maanis si ta'u. Nama gammachuu ogoo inni.